Nagaanif jaalalli lafa jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kanaa kan dhuftan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuqaa. Daawwattoota keenya yaada qabdan koomentii irratti nuu caqasaa. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan, sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti gahee keessan baha isiniin jenna. Daawwattoota keenya oduu simbirtuu qabna. Har'a ganama jechuudha salaataaf obboloota hordoftoota amantaa islaamaa ta'an magaalaa Finfinneetti bahan irratti akka poolisiin magaalaa Finfinnee ibsetti hokkorri naannoo dirree masqalaatti akka uumamuuf sababa ta'aniiru jechuudhaan ibsaniitu jiru. Waa'ee kanaa kan isin qoonnu ni ta'a. Lammata irratti immoo daawwattoota keenya kan inni dhalate magaalaa Asallaatti achumaan gara Dirreedawaa fi gara Adaamaatti adeeme. Sana booddees magaalaa Finfinneetti jireenya isaa bultii ijaarratee jiraataa jira. Faarfataa Barakat Tasfaayee jedhama. Kiiboordii, liir gitaarii, bees gitaarii fi diraamii akkasuma meeshaalee muuziqaa garaagaraa ni taphata. Istiidiyoo mataa isaas ni qaba. Wayitaa ammaa hojiidhuma dhuunfaa kanaaf yeroo isaa kennee faarfannaa miiks gochuu irratti argama. Afaanonni inni danda'u afaan Amaariffaa, Guraageffaaf, Ingiliffa sirriitti kan danda'u yoo ta'u, afaan Oromoo immoo xinnoo xinnoo akka danda'u ni dubbata. Egaa daawwattoota keenya guyyaa muraasaan dura jechuudha televizyiinii faanaa wajjin ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ajaa'ibaatti kabajaniitu jiru. Qophii seenaa guutuu jechuudha waa'ee faarfataa Barakat Tasfaayee waan isin hin jennu ni qabna. Hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjiniin turaan affeerraa keenya daawwattoota keenya gara qophii keenyatti wal wajjiniin dabarru. Ari'atamni ajjeechaan dararamni waldaa kiristaanaaf amantoota irraa haa dhaabbatu. Waldaan kiristaanaa sababa iddoo waaqeffannaatiif jecha ari'atamuuf saamamuun qaban iddoo waaqeffannaa kennamuufii qaba. Gurmuun waldaa kiristaanaa diigu seeratti nuuf haa dhiyaatu. Hordoftoota amantaa biroo maran ijaalan gurmuu walitti nu buusuuf fiigu seeraan gaafatamuu qaba. Tajaajiltoonni waldaa kiristaanaa addeeffamuuf reebamuun qaban. Ari'atamni ajjeechaan dararamni saamichi waldaa kiristaanaa fi amantoota irraa haa dhaabbatu. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Gara oduu simbirtuu taatee har'a magaalaa Finfinneetti uumametti ituun darbin dura waa'ee faarfataa Barakat Tasfaayee seenaasaa kan ilaallatu isinii qoonna. Daawwattoota keenya kan inni dhalatee fi guddatee magaalaa Asallaattidha. Achumaanis gara Dirreedawaa fi gara Adaamaatti xumura irratti immoo magaalaa Finfinneetti jireenyaaf dhufe. Barakat Tasfaayee jedhama. Kiiboordii, liir gitaarii, diraamii, bees gitaarii fi meeshaalee muuziqaa biroo ni taphata. Wayitaa ammaa hojiidhuma hafuuraa kanaaf yeroo isaa kennee faarfannaa waraabuu fi miiksi gochuu irratti argama. Afaanonni inni danda'u afaan Amaaraa, Guraageffaa fi Ingiliffa ni dubbata. Afaan Oromoos xiqqoo xiqqoo ni dubbata. Waaqayyoon tajaajiluun carroomuudha kan jedhu faarfataa Barakat Tasfaayee baay'een itti gammada. Yeroo koo guutuu hojii hafuuraa kanaaf kennuu irra darbee umurii koo kanaan waaqayyoof ta'uu kootti baay'ee natti tolas jechuudhaan dubbateera. Ofii isaatii faarfannaa albamii lama qaba. Faarsaawwan qeenxee ammoo viidiyoodhaan hedduu hojjateera. Hiriyoonni isaa fi warri isaa wajjin hojjetan faarfannaa isaa keessaa iruuq iruuq yemmiyaasaa iyyenyi kan jedhu hedduu akka jaallatan dubbatu. Amalli isaas baay'ee garraamiidha, obsaadhas jedhu. Waa'ee du'ee du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin akkamitti ibsitaa gaaffiin jedhu isaaf dhiyaate akkas jechuudhaan dubbate. Du'ee du'aa ka'uu yeroo hundumaa yaadachuu qabna. Du'aa ka'uu yeroo hundumaan kabajaa yaadadhaas dabarsaa yeroo tokko qofaa kan yaadannuuf kan kabajnu ta'uu hin qabu jechuudhaan dubbate. Kubbaa miilaa taphachuu baay'ee kan jaallatuu fi abbaa ijoollee afurii kan ta'e Barakat Tasfaayee yeroo boqonnaa isaa ijoollee isaa wajjin taphataa kan dabarsu yoo ta'u ayyaana du'aa ka'uu irratti faanaa TV wajjin kabajaniitu jiru.
Mucaan isaa jalqabaas umurii waggaa 7 argamti. Faarfannaa kan jaallattuu fi kan hojjetaa jirtudhas. Haati warraan isaa hojii uffata aadaa hojjechuu irratti kan argamtu yoo ta'u, waa'ee isaa yeroo dubbattu akkas jetteetti. Barakat abbaa manaa koo ta'uu isaatti baay'een gammada. Barakat nama baay'ee gaarii, nama naaf kadhatu, nama na jajjabeessudha jechuudhaan dubbatteetti. Waa'ee jireenya hafuuraa isaa ilaalchisee ka'umsi koo abbaa koo baayoloojikaaliidha yookaan abbaa koo na dhalchedha, inni macaafa qulqulluu na barsiiseera jechuudhaan Barakat Tasfaayee dubbateera. Waa'ee ogummaa mana keessaa haadha manaasaa ilaalchisee Barakat Tasfaayee akkas jedhe. Haati warraan koo ogummaa mana keessaa utuu gara koo hin dhufin yookaan utuu waliin fuudhin dura hamma kana hin turre. Haa ta'uuti mana keenya keessatti anuma irratti bartee jechuudhaan haadha warraasaa ogummaa mana keessaa akka barsiifate ni dubbata. Baay'ee mana keessaa hojii mana keessaa nan danda'a kanaaf anumatu barsiifate jechuudhaanis qoosaa dubbateera. Mucaan isaa jalqabaa waan gochuu jaallattu keessaa inni hangafaa maali jedhamtee gaafatamtee waaqayyoon waaqeffachuu fi faarfachuu baay'een jaalladhas jettee jirti. Erga guddattee boodas maal ta'uu feeta jedhamtee kan gaafatamtee mucaan isaa hangafaa akka abbaa koo faarfachuu waanan jaalladhuuf faarfattuu ta'uun fedha jechuudhaanis dubbattee jirti. Ijoollee keessan karaa sirrii irraa agarsiisa. Gooftaan hunduma keessanuu isinaa eebbisu. Gara qophii keenyaa simbirtuu fi lammataatti yommuu darbinu daawwattoota keenyaa poolisiin magaalaa Finfinnee akka dubbatetti utuu sirni sagadaa obboloota musliimaa hin jalqabamiin namoonni muraasii waldhabdee uumuun qabeenya barbadeessaniiru hokkora uumaniiru jechuudhaan dubbateera. Guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee naannoo istaadiyeemiitti obboloota keenya musliimaa sagadaaf ba'an rakkoon uumamee tureera. Ergamaan dukkanaa sabaaf saba hordoftoota amantaa garaagaraa gidduutti wallabdee uumaa kan ture yoo ta'u, torban dabarsine kana waldootiin garaagaraa akka diigamanii fi lubbuun namootaa akka darbe ni yaadatama. Yeroo ammaa kanammoo wallabdee kanaa fi okkora kana bal'isuudhaan magaalaa Finfinnee keessatti balaa guddaa uumuuf xiyyeeffatee ergamaan dukkanaa akka hojjetaa jiru ni beekama. Haaluma kanaanis jechuudha guyyaa har'aa korri guddaan magaalaa Finfinnee keessatti uumameera. Haa ta'uuti garuu akka yaadame utuu hin ta'in nagaan bu'aa jira. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Obboloottan koo daawwattoota Kiristaan Miidiyaa viidiyoo arganne akkaataa kanatti aanuun isin qoonna hamma xumuraatti nu wajjin hin tura. Samaa, mana yaarak na? Haji, mana yaarak na? Adamar, abshir, abshir, abshir! Sabr, sabr! Oh!
ለምን ነበር ካንተ ለምን እየተተከሰ መጀመሪያ ዝም ተኮሶ እና ከተኩጭ ልቁጭ ይላል ይገርም ባብየ ነው እንዴ Thank you.
እንግዲህ ተመልካቾቻችን አሁን ነገሩ ትንሽ እንደተረጋጋ ሪፐብሊካን ጋርድ ደግሞ መጥቶ ድጋሚ ነገሩን አሁን ቦታው ላይ እንግዲህ ሪፐብሊካን ጋርድ መጥቷል። ያው ጭስ እንደምታዩት እንግዲህ የጭስ ጥይት የተተኮሰ ነው። እንግዲህ ምዕመናኑ ያው ለሰላት መጥቶ ሳይሰግድ ነው እንግዲህ የተበተነ። እስቲ እንግዲህ በቦታው ላይ አቅራቢያ ላይ ሴቶች ሳይድ ነው የነገር ሀፕን ያደረገው። እስቲ እሱ አካባቢ ለማግኘት ሞክራለሁ፣ ለማናገር ሞክራለሁ። እሺ የታጠቀ ነው። አንቺ ተርፈሻል አሁን? አይዞሽ፣ ምንም አልተፈጠረም። አብሽሪ፣ ምንም አልተፈጠረም። ሌላስ ምናል? ልጆች ጠፋ? ማን ትባላለች? እዛ እርሶ ፊት ለፊት ነበሩ? ግርግር ሲነሳ እጋንዳ ውቱታ ክርስቲያን ሚዲያ ቪዲዮ ኑይ ሐራፊ ሲኒፍ ቆፔ ፈኔ ኦዱ ኑይ ሐራፊ ሲኒፍ ቅንዴ ፈኔ ከኑ ማንጋ ማቲ ዳወተኒዳ ዋንዳ ወተኒፍ ኤቢፈማ ሳቱ ተሙራሳ ቦዲ አመቆፒ ኬኛ ብሮቲን ዴብኒ ወለርግኑቲ ቱርቲን ቱርቲ ጋሪ ሲኒፋቱ ነጋንቱራ